yoo yaaka xaleewwan nagaa keessanii nagaa gootee waan haaraatiin deebi'ee dhufeetan jira. Ibsaadha ibsaa hapisirra. Har'as immoo akkaataa ittiin chaanala loogoo hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisa. Chaanala keessan chaanala barbaaddaniif hojjechuu dandeessu sooshaal miidiyoota barbaaddan kamiifuu. Kanaafuu viidiyoo kana laayik tuqaan isin jedha. Hanga dhumaatti daawwachuu hin dagatina. Hidda viidiyoo kana immoo hojjedhe akkaataa ittiin yuutuub chaanala irra immoo kaawwachuu dandeenyus isiniif dalaga viidiyoo isaa hanga xumuraatu daawwachuu hin dagatina. Turtii gaarii. Pixlab kan jedhamtu kana Play Store irraa dura buufadhaan isiniin jedha appii kana yoo barbaaddan immoo diskiripshin booksii jala tuquudhaan appilikeeshinii kana gabbuufachuu ni dandeessu. Jalqaba gara appilikeeshinii kanaa yeroo dhuftan kunoo fuula kana qabatee isiniif dhufaa jechuudha. Isin kana yeroo argitan akkas gara kanatti gara qubee A kanatti ceetu. Akkas erga ceetanii edit kan jettu kana irratti tuttanii maqaa chaanala keessanii itti galchitu jechuudha. Ankoo oroo loobidha waan ta'eef itti galchee isinitti agarsiisa jechuudha. Kunoo akkas guddifadheen. Foontisaa kanammoo jijjiiruudhaaf asuma keessaa foontiin jira waan ta'eef gadeedda deemtee foonti kan jedhu keessa seenna. Ergasii kunoo as keessaa ni barbaannaa jechuudha foontiin yoo ta'u. Foontiin nuu ta'us immoo kunoo asii gadi buunee kunoo ishii kanaa jechuudha. Foontii kana erga argattanii booda ni guddifattu ammallee koppi ni godhattu. Koppi erga godhattanii edit kan jedhu keessa erga dhuftanii laa barreeffattu. Kan keessan immoo chaanala keessan barreeffattu jechuudha. Kan kun laa waan ta'eef laan barreeffadha jechuudha. Ergaan gabbu'ee foonti keessa galeen jijjiirradha jechuudha qubee biraatti. Kunoo asumaan ishee kana ni filattu jechuudha. Erga filattanii walirra ijaasin jalaa buufuu kana gurraachiffattu. Erga ishee gurraachiffattanii kunoo gadi itti xiqqeessituu. Achiin kunoo ishee kanaan duubatti galfattu ishee. Erga akkas gootanii kunoo asii dhuftaniitu wal qabsiifattu jechuudha. Kunoo akka kanatti erga wal qabsiifattanii booda kunoo tuqsadee gubbaa kanarra dhuftanii image size kan jedhu kanarra galtaniitu xiyya ishii kana erga xuxxaniin booda YouTube thumbnail ishii jettu kanarra ni cuqaaftu jechuudha. Erga cuqaaftanii kunoo gaara kanarra ammas tuqsadee kanarra dhuftanii use image from gallery ishii jettu kanarra dhuftu. Ishiirra erga dhuftanii kana download inni godhattu description box jala isiniif kaa'a. Achi jalaa daawunloodii edda godhattanii gaditti buuftanii raayitii xuxxu. Erga akka ittiin fidattanii ammas illee kunoo mallattoo ida'u kanarratti xuxxanii from color kan jedhu kana keessa seentanii kunoo kana gadi ni buufattu jechuudha. Kunis illee diskiriipshinii isiniif jira. Wanti hunduu achi dhimmatti ba'uu dandeessu. Ergaasii akka ittiin fudhattanii booda kana wal qixxeeffattu walakkaa akka isiniif taa'utti. Erga qixxeeffattanii kunoo kana xuxxanii qulfii akka hin sosochooniif jechuudha. Erga sanaatti kunoo akkanatti ni kaawwattu jechuudha. Mallattoo loogoo keessan qubeessin dalagdanii jechuudha. Kunoo akka kanattiin yeroo bareechattanitti ammas tekistii keessa dhuftaniitti maqaa chaanala keessaniitti barreeffattu jechuudha. Qubee gurguddaa naaf haa ta'u. Kunoo akka kanatti erga maqaa chaanala keessaa itti barreesse foontii isa bareedaa isaa as keessa naan filadhaa jechuudha. Kunoo asumarraa innu foontii hedduu qaba waan ta'eef innuu isiin gargaaraa jechuudha. Achi keessaa filachuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo akka kanatti erga itti barreeffatanii chaanala keessaniitti as dhuftaniitu wal qabsiifattu hunda isaa. Erga akkatti wal qabsiifattanii jidduurra kaawwattu akka wal siniif qixxaatutti erga isheerra dhuftanii kunoo tekistii tuur kan jedhu kanarra tuquudhaan. Kunoo mallattoo goldii yookaan warqii kan ta'e kana gadi ni buufattu. Googilii irra ni jira. Immeeja hojjettanii goldii jettanii yoo googilii irra barbaaddan isiniif fida waan ta'eef kan xuxxanii
kuno kakanatin isinif baza kuno kakanatin channel mi daga logo ujicu ni dande su channel af jicu da kuno shi kana shadow kan jedu kana kesa gara duma yadda duftani ishi ipsitani itu kana akas tinno shi kuno akani sira mulla tutti akas erga gotani kuno shi kana duftani imbos kan jetu kanar ishi duftani itu channel kesa nira ti akan ni mid age mulatutti channel ke sanit ni dedelag duye ju akno ka kanati ke sanif tai rati tu gotani ke sabatu 3d shape scan jeru raftani shi kana umar galchitu je chuda irga akas gotani tumurtani je chuda channel ke sanif akanati logo hojechu ni dandesu akas gotani tuk sadi kana raftani image size erga tutani ishi kana tuk sadi kana erga tutani YouTube channel banner kan jedu ratutani okay tigetu erga kas gotani asi kuno sifa image kan jedu ratutani altra dan kadi bufatu yechura altra kan jedu ratutani siratu jechura tumurtan jechura kana tin save kudatu ambrasimu YouTuber ramu akala tinta uwan indan denyef kuno asi kuno kanati keda cider binet kalar kan jedu kana kesa galit kalari barpani as kesa nifala na yechura kuno asi gara uma kana wudumne ni arganna kalari kana kana mo jijiru ni dan denyawan tef akas gara kana dumne kuno asi kalar kan jedu kana radumne kuno kalari kanati dibisu ni dandenya isin injil asi tuk sadi kanara ruftani image size kan jedu ruftani acira square kan jedu kanara yu ruftan inu bifa sin barbadanin irasini ka YouTube thumbnail kesan godachu ni dandesu sura kesan akanati logo mi daga ujetani akanatin iraka wachu ni dandesu jechura erga akatin tumurtani bifasini ifta um filatani erga akatin tumurtani boda astutani tu safe godat safe as image kan jedu kanar erga tutani altera dan tuk malatut iya redde tutani gadi dim tani altera kan jedu rakawatani safe tu galar kan jedu kanar di safe godat je chuda video tu akatin wana ma edit goni kana akatatin YouTube channel ke nyarra kuda chudan de nun isini tagar sisa wana ngad umat nyada watani fu gudda gudda gala toma rapiran sinjala da ipsa ipsa pisira warona rata tani mo subscribe like share gochu hinda gatina iriyo take sanar rata pira barno narra akasin gamachi si abdiin qaba nagatanga video bilati walitri binuntu.